Maaltu si dhabe? Awwa cinqii bees takkaas na dhaabee abbees. Maal si godhee si cinqee hoo? Siifin dawwalee jee dawwaluun oolumee xiqqoo dhaabbadhu ni ilaala. Rakkummaan dindiin kana si jeequmtu maali? Kun olaal ammaan tanaa ibsa. Ayyamni asirratti gudi. Hello, boo mul'ata. Yoo beesti Waan isin jentu murree boo. Faayila fi diyetten rakkiftee duba yoo dhiifin akkamitti daarektii dhaqee seene malee akkamiin ta'a? Ati mana abbaa keetii seetee akkama dhayiteetti utaalta mana namaa? Xumuri siin je'e turtee jirtaa xumuruu baannaan naa fi atuu wal garra maallaqa siifin kanna je'eetin jira siifin kannaa maallaqa ni fudhattaa woma kana xumurii je'eeti kan sin dubbadheef hundumaafuu nin dhufaa bakka jirtu san qofa. Hello, eessa jirta? Awwa jira paarkii keessa teesseerta. Hayyee tole bakka abshir. Waan dheengaddaraan jette akka xumuramuu goona. Abbaa tee hayi maal jechuu kanumaa jirtu bilbilaan natti haasuyta? The best! Akkami nagaa jirta? Fayyaa. Jira galata rabbi maal gurbaa qaalofteetta maal taate si barbaadaan ture bar. Dhimman siin jee irratti faayila fuutee naa fiddaa mallaqa hamma feete na gaafadhuu ni argatta sii kannaa ibirri kee naa barreessi hodhuu bilbila. Barreessee jira kanuma irratti na argita. Okay. Maallaqa kana fudhattee waan feete ittiin hojjettaa faayila fiduu baannaan ammoo tuyyuu guyyaa san wal garra. Okay? Abshir narraa eeggadhu bakka. Yes! Way gammachuu tiyyaa Allah yaa Rabbi kiyyaa kan waan taarraan tana na cabsite alhamdulillah yaa Rabbi kiyya dooti nama cabsuun kun bareedaadha yaa Allah. Har'a akkaan mana barumsaa dibeen saahiba kiyya bira deemuun qaba. Haay saahibni kiyya Uzeen irra isaa deema. Uzee keenya. Wayyee mul'ataa qaalii nagaa fayyaa isaa har'aa isaas ta'isa. Anas maan jiraati eessatti deemu jirta mana barumsaa deemu jirta moo? Lakkii mul'ataa keenya mana barumsaa irraa hin deemaa jira. Maaliif as teessa? An gammachuu ajaa'ibaa takkaan na injifatee jira. Mee koottaa isiif hin maa yaabsee. Maaluma mee gammachuun tun waliin haa qooddannu. Beestiitu maallaqa sittiin gadhiisa oo san xofirnaan jiru. Obboleessa kiyya gammachuu tiyya sanii si hojii qoodadha jee anumaa taa yaadu jiru yaadu bakka keessa dhuftee bara. Ta gurbaa siifiin dawwila jeetiin bilbila mana barumsaa dhaquu nutti hin dhiisanii yaadumaaniin deemaa si bira dhufe boo. Subhaanallah akkasitti amma waan barbaachisu hundaa ni xumurra jeetiin bar wajji qooddanna jeetiin akkasitti ni xumurra jee barsiisee jira boo awwa kanaa bar. Aboo anaa siin wajjin godha ka dubara kanullee. Awwa saayiba qabaachuun tanaaf gaariidha argaa. Duuba maallaqa san yoom nu dhaqaa? Bakka amma sun. Ni taati hayyee homaa rakkoon qabu. Arra galmaa afran qalloo dhaquun qaba. Bakka. Arra kophaa kiyya taa'uun na dabbaree jira. Saahiba kiyya mul'ataa bira deemuun qaba ka'ee. Aloo mul'ataa dhimma dhiyoo san xumurraa eessa jirta? Si arkuu hin dandeenye yeroo dheeraan si barbaadaa ture eessa jirta? Wayyee wayyee uzee anilleen konoon eeggadhu galmaa afran qalloo kana biraan jira ati hojii jirta? Yaa'u yaa'u bakka dhufe achuma na eegi. Aboo yeroon tun daaba gurbaan kun yeroo irraa gubee maaliif akkana tura ammoo? Awo saayiboyye uzeyye awo akkam nagaa awo naafillee waliin kaatuusa. Abannaat maaliin ol kaa'e ganamaatiin as taa'u jira dadhabeetiin jira. Duba akkam jirta ati nagaa? Fayya walla alhamdulillah narraa turte malee. Aboo dhimma maallaqaa san akkam gootee jirta? Aboo dhimma maallaqaa san bar gurbaan dheengaddee intala takkaa funyaan kana keessa dha'ee cabse an dubbachuus daadheetiin firraatti dhisee bar. Ara amma nutis yoo dubbanne dhimma maallaqaa jecha akkasi dhoofne jechuudha. Hayyama maal godhuu qabna? Awoo osoo ammoo waan goonu beekna yoo nufi dubbii kana fara firraatti ilaallee firraa ammaan tanaaf finne malee. Awoo godhuu qabna waan kana gartee yoo nufi gartee. Waan kana akka goone goonee fixuudha qabna. Yoonii fi gartee isa kana akka feene goonellee hannullee irra qabamullee yakka gaa yooyi. Akkasitti bakka xumuruu qabna. Goonee nyaachuu qabna waan kana ammayyotti kaaniyoo. Ano ammaan tanaa manni nuu kanuma yoo kaanee nuti marra hawwannee yoo maali. Yoo seennee qabamnee akkam taanaa? Ati maa akka babbareete calchii hodnaa hin gaynaan dhaamsaan dubbattee sin dhiisu laal. Yoo namni isin arke yoo nu qabanii kam? Ati sodaata waa takka sodaatanii qaxxiina jala deelaa waa takka hin dubbatin. Waa takka nama hin dubbatin bakka ati hodni meela. Anarra qabamuu keenyaan shakku jira.